dubartiin tun bakka sadiitti qoodamtii jee Umar bin Khattaab rabbi sarraa jaalatu. Amala sadii qabdi. Yee gurraa guurii fudhadhu, daawwadhu, sheeris godhi. Takkaffaa ta duraatiin eegalla. Ta duraa dubartii hayyina. Hayyina jechuun maal jechuun? Nama salphaan beeytaame dubartii salphaa dhiifama godhuu beeyti. Amrii jaarsa irratti hin jabeessitu. Komiin guddiftu. Sigaal komii jaarsa. Maa akkana goota? Maa akkana dalayta? Wanni sun maa akkana taate? Kun isii bira hin jirtu. Isii wajjiin jiraachuun haala salphaadhaan wajji jiraata jechuudha. Mataa jabeenya hin qabdu. Mataan jabaattu. Hoggaan dhiifama godhuu beeyti. Irra dabruu beeyti. Waan dabre boollaan guurtu jechuudha. Hayyina. Haala sii hunda keessatti. Yaa maashaa Allah. Aboo amala kanaa rabbi isiniif haa kennu. Dubartii kanaa amala kanaa qabdu rabbi isiniif haa kennu. Hayyina jechuun. Isii wajji jiraachuun ati waan salphaa yeroo hunda keessatti. Waa hunda keessattuu wajji jiraachuudhaaf haala salphaadhaan wajji jiraatta jechuudha. Layyina jechuun laaftuudha jechuun dubartii isii wajjiin amala gaariin jiraachuun laafina qabdi jechi isii keessatti. Laafina qabdi arraban dheerattu. Arraba jecha isii jecha salphaadha, jecha laafaadha. Jecha gaarii dubbatti. Dubbiin isii amala gaarii waan qabduuf wanni arraba isiitii bahu salphaadha, laafaadha jechuudha. Taa'amulli isii akkaataan isiin itti sii wajji deemtu yeroo hunda laafina qabdi. Amala bareeda qabdi jechuudha. Haaya dubbii sitti hin jabeessitu. Haqani fudhatti yeroo hunda kheyrii jala deemti. Gabaabinumatti layyina jechuun dubartii garti isii wajjin jiraachuun laafaadha. Isii wajji jiraachuun yeroo hunda laafaadha. Nama gartii ala jiraatu kadhatuun irraa dhiituun feene suni dafee mana galuu fedhu. Isii arkuu hafedhu sani yeroo hunda dubbii jabeessuu fi akkuma dabarse amala fokkotaa hin qabdu isiin. Amalli isii bareedaadha jechuudha. Amala bareedaa kana qabdi. Hayyinaa fi layyinaan kana. Muslima. Afiifaadha. Jaartii muslima. Jaartii dubartii saaliha. Dubartii saaliha. Haaya. Alwaduud. Jaarsa jaalatti. Akka inni isii jaalatu gooti. Jaarsani jaalatti. Akka inni isii jaalatu gooti. Ifta tolchitee amala bareedaadhaan waan urgoytuudhaan jaalala jaarsaaf fiddi. Arrabni isii bareeda akkuma jenne. Asitti horee waduuda. Jaalala beeyti. Ni jaalachuu beeyti. Akka namni isii jaalatu godhu beeyti. Yaa maashaa Allah. Alwaluud ni deessi. Ilmoo hedduu deessi. Ililmee fi kiniinaan if hin goggoysitu. Isaa jaarsi quban qabnee foonni hin gootu jechuudha. Tana keessatti akkana jechuun isii ta ilmoon qabne yoo taate hoo jechuun keen oolamu. Tan hin harkatin sun rabbirraayi. Haaya. To'iinu ahlahaa ala dahar jechuun maatii isii gargaarti. Amata irratti jechuun warra isii jaarsa isii musiibaa dhuftu hundarratti balaa buutu hundarratti gargaarsa isaaniif taati. Miskiinummaan yoo jaarsatti buute kanumatti haatee qabaattu ni gargaarti. Yoon qabaanne xiqqoo qaban san irratti amanfattee wajji jiraatti. Maaliif cinqii irratti jaarsaaf hin dabaltu jechuudha. Rakkoo irratti isaaf hin dabaltu. Dubbiin sii galtee yeroo silaa musiibaan warra siitiif yookaan jaarsa siititti dhufte isaaniif deeggarsa taati gargaarsa taati malee isaan irratti hin taatu. Walaa tu'iinu dahra alaa haalihaa. Amata isaan irratti hin gargaartu jechuun jaarsaa huma hin qabne huccuu biti. Nyaata akkanaa fidi. Ani waan akkanaan na fe'isa. Daaba na fe'isa. Ani maal na fe'isa. Isii bira hin jiru. Yeroo hunda hoggaa rafuu deeman cinqii hiraar gagguuruun isii bira hin jiru. Yaa maashaa Allah.
jaarsaaf gargaarsa taati qaammaallaa qabaattu ni gargaarti yoo gargaartee sitti hin himattu yee Allah maashaa Allah boota kana rabbi sinaa godhu dubartii rakkoo keessatti yeroo rakkatan nama bira dhaabbattu ta yeroo balloo si wajji jiraattu ta yeroo rakkoo si wajji jiraattu yeroo hunda gargaarsa siif taatu tana dubartii jechuun dubartiin du'a Umar maal jee rabbi sarraa jaalatu du'a naadira alwujuud qaliilan maa tajiduhaa jechuun naadira alwujuud takkana akkuma jedhan dhibbarraa harka takka yoo harkatti jabaatte isii harkachuun ni jabaatte jechuudha isii harkachuun ni jabaatti dubartii waan dubbanne kana qabdu dubartii waan dubbanne kana qabdu ati namni qabdu amala kee tolfadhu akka dur caala jabeeffadhu baaqiyya rabbi galatoonfadhu qaceellotti dubartii amala kana bareeda rabbi isiniif haa kennu dubartii kana rabbi isin haa godhu talamaffaadha dubartii islaamaati naamusa qabdi akka Umar jee jechuudha naamusa qabdi garuu hiya wi'aa'un lilwalad weelkaa ilmoo qofa isiin ilmoo deewuu malee ilmaanuma agartee dhaltee guddisuu deeysee guddisuu malee faayidaa biraan qabdu hojiin isii kanumarra gabaabbatti ilmuma deewu ilmuma guddisu hojiin isii asumarra gabaabbatti jechuudha wanni biraa jaarsa jaalachiisuu jaarsa ifii jaalachuu jaarsi isii deemee ta biraa osoo fuudhe osoo akka irraan dalaydu isiin wahuma takka irraan dalaydu isiin ilmooma kana wanni amala gaarii wajji jaarsaa wajji jiraachuu fi jaarsi kiyya kun maal jaalata maal fedha hirriiba isaa eegu garaa isaa eegu maal isii biran jirtu isiin ilmoo deeyseetuma ilmoo guddisu hojiin isii asumarra gabaabbatti gosuma jaarsa isii tiisu jechuu bar ilmaanuma tun talammadaa tana rabbi isiniin godhin tanuma ilmoo qofarra gabaabbattu deeyseetuma guddisu hojiin biraa jaarsi meeshuma jechuun mana kana keessatti weelkaa jechuun beektaa khalaas ilmuma irraa daddalu jechuun faayidaa biraan qabdu tun tana sadaffaan lamaffaa tanas rabbi isiniin godhin ta sadaffaa tunis itti hamtuudha rabbi isiniin godhin jechuun almaraatul ghillil qumal jechuun qumal tan dubartii amala siitirraa amalli sii fokkina ta'urraa hidhaa shanshalata morma siidhanii kara hunda siidhanii ati yeroo hunda nama shanshalataan hidhaa jiru rabbi isaanaa fayyisu marataa nagarre isaa hidhan mana keessaa way deema biyya amma garii keessatti biyyoota keessatti ni hidhanii bara shanshalata fidaniiti wanni hidhaniin kanatti kaayan yeroo waan sanitti kaayan khalaas asuma jechuudha ati hidhamte jechuudha namni dubartii hamtuu tana manarraa qabdu amalli sii fokkotaadha ati kanama shanshalata hidhaa gartee harkaa fi miilaa fi kana hunda gartee hidhaa tana baatee deemuuti nama shanshalata kana baatee deemu jechuudha amalli sii fokkotaadha jechuudha arraba dheeratti yoo takka jetti 10 jetti yoo dubbii takka teetti mata jabaatti waan ati jettu hin fudhattu taati jettu gurra kanaan fuutee kanaan ganneetti isiin mana kana keessa wajji jiraachuun isii toomtana qofa akka hapheeti isin maxxantee fumarraa isii gallakkisuus hin dandeessu khalaas ati mana kana keessatti jireenyi kee khalaas nauma shanshalataan hidhamee jiru jechuudha kan wanni lafarra yaa hundi isarra yaatee dhiisitee kana hunda wanna gootee jirtu jechuudha yaa Allah tana jechuudha akkanatti mataa jabaattee amala fokkottee arrabni isii fokkotaa amalli isii fokkotaa isii wajji jiraachuun fokkotaa manatti warra aduun irraa dhi'uun feene sun warra mana galuun feene sun jechuudha sadaffaan isii tana yee rabbi isin hin godhin rabbi isin irraa qabu dubartii teenyaafis amala bareedaa gaarii rabbi haa kennuu fi dhiirallee amala gaarii rabbi haa kennuu fi numa hundaa'u rabbi nu haa qajeelchu هذا والله تعالى عالم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إيريسوف إيفاما.